Ashamaa harka fuune jirra jirtu ilmaan Oromoo bakka jirtanitti nageenyi koo sinaa qaqqabsanii jechaati. Ani nagaa kiyyan jira isinis akka nagaa qabdan abdii rabbi irraa qaba. Har'as waan tokko qabadhee isinii dhufee jira. Warri YouTube chaanaalii kiyya kan dura subscribe gootan hedduun sin galateeffadha. Warri hin goone immoo subscribe godhaa. Maatii naaf ta'an jajjabeessaa. Koomentii naa barreessaa. Hedduu takka isin jaaladhan sinin jedha. Walaa jajjabeessinu wal bira yaa dhaabbannu yaada keenya walaa jijjiirru asumaan sinin jedha. Kanatti aansee yaanni nani qabadhee dhufee maal rabbi goone? Badii maal qabna? Daabaa maal hojjenne? Warri jennee boonyu yookaan walumaan boonyu yookaan bu'aatee jirtan daabaa nu hojjennee fi badii maal akka nu hojjenne akka yaada kootti ibsuu barbaada. Annis maalinni maal hojjechaati jirra? Maali badiin keenya kan dhumu nuyi, kan dararamu nuyi, kan biyyaa bahu nuyi, kan bakka hundumatti rakkoon irra gahu nuyi maal balleessine waaqa? Badii maal qabna? Daaba maal hojjenne? Maal gooneetti rabbiin badii kana keessa nu baasa? Mee maal goona? Maal akkam karaa numatu yuu karaarraa goremu? Numatu badii keenyan kana arganne moo? Numatu nama akkanaati moo? Mee maal balleessine? Maaliif akka kana nu godha? Waaqarraa nutti dhufee moo waaqa takka kana nutti fide badii keenya waaqni akkana nu godhe moo dhuguma namatu akkana nu godhe? Kan jedhu waa xiqqoo dhaamsa xiqqoo dabarfachuu barbaada. Badii numatu qaba. Numatu waaqarraa garagare. Numatu safuu cabse. Numatu aadaa balleesse. Dhiiras taane shamarranis taane. Badiin keenya tokkoffaan maali? Waan rabbiin hin jaalanne hojjechuu. Waan rabbi hin feene dalaguu. Safuu rabbiin kan rabbiin dhoskaatti sii kenne asbaatee asirrattiin waaqas qaanfachiisee ofis qaanfachiisu. Waan rabbiin dhoskaatti dalagisiin jedhe as fuutee miidiyaa irratti dalaguu. Kanaaf waan akkana nu godhe. Mee dhuguma nuti ganama lafaa kaanee ganama lafaa kaanee yaa rabbi nagaan nu oolchi kan jedhu nama meeqa? Galgala yoo ciisudhaa ka'u yaa rabbi nagaan na bulchi kan jedhu nama meeqa? Ganama yoo lafaa kaanu ija xaxxaragannee arraba namaatiif yookaan immoo janjanaa yookaan immoo waan addaa. Mee dhuguma musliimas ta'e kiristaanas ta'e namni waaqa gara waaqaa waaquma kadhatu waaquma sagadu waaquma tsolotii godhu jira? Hin jiru. Anumaa wajjinuu jechuudha. Wal saaxiluu, sobaan kakachuu, waan dhara tokko hojjettee waan amantaa keessa galchitee kakachuu. Musliimas taate wallaahi heettee waaqa waamaa oolta. Kiristaanas taate maaramii Mikaa'ela madaanaa heettee waaqa waamatee oolta sobaan. Waan sobaa malee waan dhugaa dalaguma dini. Waan waaqni jibbu malee waan waaqni jaalatu goonguma dalaguu dini. Kanaaf akkana nu godha. Eenyu nuti Oromoo? Numa namna biraati miti. Saba biraati miti. Sabuma Oromoo bichaatu waaqarraa goren jedha akka kootti. Akka kootti jechuudha. Akka yaada kiyyaatitti kun. Wal arrabsuu, wal ajjeesuu, waan dhoskaa jiru takka ifatti wali baasuu, wal saaxilu, waan aadaa akkanaa kana qabannee jirra. Kanatti waan hundumaan waggaaxxamaati jira. Kanaafuu irraa deebuudhaan jedha akka kootti. Irraa yaa deebinu waan kanarraa. Waan takka qabattan dhoskiif nama tokko. Waan tokko agarte obboleessa keeti obboleetti teeti dhoskiif. Faayidaan qaba asirratti baasteetu wayii yaani
akkuma ati maatii qabdu abbaan sunis maatii qaba. Akkuman ani maatii qabatillee maatii qabda. Badii keessan eegan argee yoon dandeessi gorsa yoon dadhabe nan dhiisa. Kanaaf gara waaqayyaa deebinu. Gara seexanaa yoo deebi'an seexanni kanuma kanaa olii nutti fidaatee jira. Waan dhugaa yaa hojjennu. Wal maddii haa dhaabbannu. Waliif obbolaa obboleettii yaa taanu. Waan akkanaa kana waan gaarii tokko walirraa haa barannu. Malee waan badii tokko namni balleesse badii san irratti daballee badii han biraa hojjennu baduma biraatti dhufa malee wanna biraa wanni nuuf faayidaa qabu hin jiru. Yoo namni badii sana hojjete ati badii kana hojjettee jirta badiin kun waan akkanaa kanaati irraa deebi jennee wal gorsuutu nu barbaachisa malee wal arrabsuun nu barbaachisu. Namni tokko badii hojjeteef hundi keenya walitti qabamnee wal arrabsuu hin qabnu. Yoo namni jimmaa intalli jimmaa yookiin ilmi jimmaa tokko waan tokko godhe jimma muuluu arrabfamuu hin qabu. Yoo intalli shawaa yookiin ilmi shawaa tokko waan tokko balleesse shawaa muuluu walitti qabamee arrabfamuu hin qabu. Gandaan wal arrabsuu hin qabu. Waaqni hin jaalatu. Waaqni namummaa keenyaan akka namummaatti akka uumaa isaatiitti nu uume malee atan akkanaati jedhee too'ee adda nun qoonne. Siigalee dhiirri shawaatti rabbi uumee fi dhiirri jimmatti rabbi uume hundumtuu tokko garaagarummaa hin qaban. Dhiirummaan isaanii tokko malee dhiirummaa lama hin qaban. Kana baruu qabna. Nutu wal qoqqoode. Nutu waan sobaa malee waan dhugaa dubbachuu dinne. Kakachuu malee sobuu malee abaaruu malee eebbisuu wallaalle. Namni tokko badii hojjete isayyoo badii hojjete waan tokko isarratti duulu namni tokko waa ta'e isayyoo bagate rabbitu hojjete waan rabbi godhe rabbitu harkaa qaba isayyoo jechuun hin qabnu waa maraayyuu. Hojii keetti akka hojii keetti rabbi si haa kennu inni irra darbuu qabnu. Kanaaf akkana nu godhe. Kanaaf waa hundumtuun bakka rakkina malee alamii arguu dadhabna. Boo'icha malee gammachuu arguu dadhabna. Iyyuu malee ililchuu dadhabne bara. Ifatti ba'uu dadhabne dukkana malee. Rabbirraa garagarre waan rabbii olii jira. Osoo waan karaa rabbii qabanne waa hundumtuu nu harka jira. Rabbii gaditti immoo osoo wal tokko taane waa hundumtuu nu harka jira. Osoo bakka tokkotti qabamnee tokko taane waan tokko waan jabaa tokko yoo jabaatte jechuudha. Yoo waan jabaa tokko dhagaa guddaa tokko amma dandeechee warraaskitoo dhagaa guddaa tokko bira geesse. Yoo makiinaallee yaani makiina dhagaa sana sochaasutti fidde malee yoon kan immoo achumatti faffalaxee adda baaste malee ofii keetti dhiibdee adda baasuu hin dandeessu. Nuti garuu waan bakka jirruuf hundumtuu nutti bu'ee akkuma barbaade godhee adda nu bittinneessaa oola akka bubbee. Maal taane tokko da'uu dadhabna nu? Maal taane wal kabajuu dadhabna? Maal taane ulfina walii kennuu dadhabna? Akka beekaatti, akka wallaalaatti, akka xiqqaatti, akka guddaatti wal kabajuun dirqama keenya bara. Akkuma ormaa kana maaltu ormaan gar nu godhanu? Maaltu Amaaraan gargar nu godha? Maaltu Tigireen gargar nu godha? Tigiree wal arrabsu agartanii beektan ani garuu nagar. Dhugaa rabbiin sinii kakadha goonguma nagarre bara. Nan akka nu hin jiru bara. Wanta kana nama tokko yoo qabatte biltsiginnaa soo ta'e waanuma fedhe soo deeggare mabtii isaati garuutu iyyuu immoo badiin nama sanii jechuudha. Namni sun badii dalage sun ilma Oromootu hojjeteedha malee ilma biltsiginnaatiin jedha. Ilma Oromooti yookiin intala Oromooti siin jedha malee. Isin waa'ee Oromummaa ofirraa mulqitanii waa'ee paartii ofitti dhoobdanii deemta. Kun immoo nu fayyadu. Namummaa keenya wal bira haa dhaabbannu. Walaa kabajnu, walaa dandeenyu tokko haa ta'an. Haguma oomiin dhiibatuma oolu. Ba'aa ofirraa buusuu hin dandeenyu nu ba'uma baachuu malee. Wanni kanaa kun maaf nutti hin dhaga'amu. Nama tokkotti maa waan tokkorraa nama waan tokkorraa barannu maaf dhabna. Arrabaa fi
wal xiqqeessu bicha walirraa barachuun bu'aa qaba. Haadhi keenya ba'aa baachaa turan, abbaan keenya ba'aa baachaa turan, akaakilee abaabileen keenya ba'aa baachaa turan, nutillee ba'aa baachaa jira, daa'imni keenyallee ba'aa baachaa jira. Yoomi kan ba'aan biyya nurraa bu'u nuti. Maaf sinitti hin dhaga'amu? Amma ikkoo akka durii sanii miti. Karaa baay'ee namni wal gurmeessuu danda'a. Karaa baay'ee wal bira dhaabbachuu danda'a. Waa baay'ee dalaguu dandeenya bara akka duriiti miti. Please waan akkanaa kanarraa akka deebinu. Hundi keenya haga beenu. Yoo namni waan tokko hojjeta inni kanaaf inni kana ittiin hojjetachuuf wankin kana arga. Laa akkasitti waliin xiqqeessina orma akkas waliin hin jedhu. Gonguma nama akkas waliin jedhu nagarre. Waan akkanaa walirratti hin hojjetina. Walirratti hin hojjennu, walirratti hin hojjetina. Wal xiqqeessuun gonguma yaafu. Wal xiqqeessuun xiqqina fida malee guddina fidu. Kana beekuun dirqama keenya. Please walaa kaban wal bira haa dhaabban. Waan jiru maraan kan rakkatelleen kan waanuma fedheenu wal kabajuun dirqama keenya. Walaa kabanya ammas irra deddeebi'ee waan sinitti. Akkasittiin malee nama ta'uu hin dandeenye. Akkasittiin malee bilisummaan hin dhuftu. Yoo tokko hin taane yoomiyyuma homaan argan. Yoomiyyuma kana beekuun dirqama keenya. Tokko yaa taanu wal maddii haa dhaabbannu walaa kabanyu wajjin yaa deemnu karaa sirrii kan karaa sirriirraa goree karaa daandii sirriirraa goree daandiin biraa qabate daandiitti walaa deebisnu. Yaada qabnu walaa jijjiirru walirraa yaa barannu. Mana barumsaan barbaadu feesbuukan maali wajjin barachuu dandeenya ba. Hundumtuu yaada ani qabu yoo nan isiniif dabarse kan qabdu yoo sinnaa dabarsitan kanumaan hin barumsi. Sinirraan barachuu danda'an isin immoo anarraa barachuu dandeecha. Akka kanatti haa fayyadamu. Please Oromoo gaafuma waanni tokko waa ta'e iyyuun qubna garan qabu. Yoon kan immoo nama waa ta'e saniif iyyitee wannati fidduuf hin jiru. Yoon kan immoo nama akkasiisan akkanan jedheen yoo akkanan godhee yoo har'a akkana ta'e gaafa san garaas nyaata. Waan akkanaa beetti bara. Gaabbiif eegeen duuba oolteedha. Oromoon mammaaksa immoo numa beekna siinuma beeka Oromoon. Yoo gaabbitee gaafa san nama sana akkanan jedheen iyyuu gaafa inni waa ta'e odoon akkana jechuun baadheera. Har'a garaana nyaattee har'a kinoo akkanatti natti dhaga'ame. Qubna garan qabuun. Dhiisi har'a narrabsin har'a nabaarin har'a waan inni balleessisan yoo si danda'ame gorsi yoo inni gorsa keessa furachuu baate dhiisi bira darbi malee. As baatee maalidha wate wanni bu'aa siif qabu hin jiru. Siinillee mucaa nama arrabsisan intala nama arrabsisan haadha mucayyoo nama arrabsisanii mucaa nama arrabsisan siin jedhanu malee. Wanna biraa maqaan taani sirratti dhobbama malee maqaan gaarii sirratti hin dhobbamu. Kanaafuu please hundumti keenya iyyuu walaa kabanyu wal bira yaa dhaabbannu tokko haa taanu yaa jabaannu yoo jabaanne waan yaanu hundumaa ni arganna wanni dhabnuuf hin jirru sinin jedha yaada kiyya kanumarratti hin xumura naaf galatooma naaf jiraadha warri YouTube chaanaalii kiyya agartan immoo subscribe share like naaf gochuu hin dagatinaa koomentii naaf barreessaa naaf galatoomeen sinin jedha bye bye.